Akka obbolummaatti, akka intala Oromootti, ani ilmi jaarsoodhaa yoon ani hanii Kanaadaa hin finne, ani aayyoon tiyya abbaa kiyya irraa osoo hin taane diqaalaa Amaara irraa na dhalte. Fixadhe. Si wajji jirra. Dasseet. Si wajji jirra. Sadii Si hayyuu. wajji jirra. Waan hundaanis si boodaan jiru. Dubbii takka Haadha dhiira. Osoo ani hin beekaa ni naasa waan hin beeku. Mucayyoon maal jettee ni beektaa? Isii maallaqa itti ergite osoon ammana wajji isaa wajji jiruuti. Yeroo hedduu maal wajji haasawan isaa fi mucayyoon, dhalaa teenya namumaan miidhaa jaan, akka nama isiin gaa bultii tana keessaa miidhamtee baateen nagarre, dhalaa teenya tana wayi namumaatti taphataa, namumaan miidhaa, namni keenya hin fuudhu. Yeroo hedduu kana wajji haasawan isaa fi mucayyoon mana keessa jechuu. Micootan akka firatti ana na barsiiseen sii galee na fidee ana na barsiiseen, akka nama takkatti nu gargaarti naan jaa, maallaqa naa ergiti naan jaa, akkasii wajji jiraatanii akka firatti hin beekaa naan isii sii galee huccuu hunda bitee fi Aboo, naaf. na dhaga'i, yoo Lammaffaa Rabbiin yoo mucayyoon Rabbiin biraan yoo takkas ni Rabbiin jira. haqarraa harra Inni malee ammoo inni ammoo yoo yeroo Rabbiin hedduu waliin haqarraa dhiyoo harra malee jaasu dhalaa teenya namaan miidha jaan. Waan hedduu jira kana keessa sii galee an yeroo faamii waan kana dhiisii, akka nama akka jaartii isaa takkattiin aboo humaa rakkoon qabu eega janajjanuu eegaltees, waan kana yoo wantaaf illee itti seente, obboleessa kiyya namatti ifin himini, rabbii jee isa taradhuun jaanan mana keessatti gorsee, akka nama takkatti faamii an dhiira takkarra lamarra heerumuun fadhu, akka nama takkattiin kabajaan sin dhufe, yoo waan kana ka irraa yaani maallaqa itti itti seentu ta'e illee, obboleessa kiyya kalee kabajaan na fuute, akka nama takka sattaradhu mana keessatti akka feete ta'e hin jaan isaan jechuu gizee inni wajji haasa'u micootan. Ana dhooyfatee micaa tokko jira, baatii 4n ala jira ka ja'us, micaa tokko taariba dhufu jira nu bira, micaasanii fi mana ala kireesseef. Isii tanaan naa kireeffate jee mana garsiisa micaa bira taa'ee jechuu inni. Gizee mana kiyya dhufe, gizee as mana kiyya na bira dhufe, waa'ifan qabnu, micaa kana biyyan beeku, biyyaan barsiisan aan jaa, mana micaa sanii dhaqee haniyaa micaan biyyan beeku, biyyaa wajjin gabbaa isaan gabbaasee dhufe, isaan as geessee dhufa jaa. Isiidhaan ammoo wajjin jiru, asiin jiraa jaa, micaa bira taa'ee mana garsiisaa manuma micaa kana. Ana bira gizee dhufe ammoo an kana hunda shoora inni taphachuu jiru kana hin beeku. Ana bira gizee dhufe wayi jaartii tiyya maarree minaamin anaa wajji jiraataan. Ana bira rafa, gizee dhufe silkii cufataa, mana micaa sanii deebi'ee achi bulaan. Mana kiyya WiFi murameeti nagayumaa wajji jira, waan takka kilaafni jiru, garuu akka micoota naa wajji yaasu anniin beekaa. Faami, akka nama takkatti irraa dhaabbadhu waan kana. Yoo wallaahi sponsorallee feete, anaatu warra keenyatti dawwalee maallaqa ergisiisee waliin godhanna. Yoo kophaa ta'e harkatu tees, waan kana irraa dhaabbadhu hin jeen, akka nama takkaatti. Dawwalee block na godhe bikka san finnaafiin faamiin. Aye. Gizee block na godhe, ilmoo tiyyaaf waan takka mana keessaan qabu, guyyaa takka maallaqa dukkaanaa kaayee ka'eetiin bikka inni jiru mana rammee san dhaqee dhaqee jechuu. Gizee inni block na godhe narraa banuu didanii, ka'eetiin galee, galgala narra dawwalanii, Sheek Sharaf narra dawwalee, faamiin siyyi kuufadhaan, abbaa akkana akkana jaa, faamiin akkam jettaan aan jee. Maaltu tanaan dhufe gaa? Anis jeeni humaa rakkoon qabu hin jeen, hayyee jeetumaan irraa us. Ta'ee faamiin namtichi tokko kafira keenyaatti jira, eessumummaa tiyyaati, itti dawwalee micoo teessanii kun fadhaa jeen. Faamiin. Faamiin. Aye. Amma gizee jeen Sheek Sharafiinis jeeni akka nama takkatti yaa sheeka dawwalee jechuudhaan, sheeka dhalaa jeen na hiikuu deebaa, namtichi kun feerullallee hiikini, nikaa qofa naaf haa dhiisuun jeemmee naan hin jenne haa jettu. An akka mataa kiyyatti itti dawwalee jechuudha. Namni waan biraatillee waraqaa nikaa kanaas godhee fi fixee fi kan inni ammana garagalee akkana jiru nikaa rasuulaa qofa haa naa dhiisuun jeen. Kun sheekni osoon faamiin itti dawwalin jechuu sheeka dawwalee. Waan biraatillee naaf hin godhin, haa naa dhiisuu jennaan wajjirraa haasoo rakkoon qabu maal irratti akkamii bika wara inni illee maal naan jee, akkamii bika waraqaa san dheeyitaa fi naan jee. San osoo hin beekiniin dhaqee kunoo amma akkana naan jiru jiraan jeen. Sani ati maan gorsiiti. Ooyaan fixattu. Atummaan gorsi kun aanan hin jenne hin jettu. Akka bikka nikaa san qofa narraan xuwinee jeen. Nikummaanuu haanarra taa'u. Inni akka fedhe haa ta'u kalaas hin jeen. Hayyee naan jehee kutee yaa, san booda inninis hin danda'amne, nama yaani hiikuun fedha hiikuun fedha jiru tokko kaamiin yeroo sanitti. Okay, yee jaanii gizee manguddoon dhufte. Sheekninis quraana qaqqaree waa himee jechuu dura faamii waa gaafannaa jaan, bikkiniin takkitti ammaas achitti aareen. Yaani himannaa himadhaan jenne faamii sheeka jechuun an osoon faamiin hin mari'atin waan biraatillee miti sheeka ni haa qofa anaa dhiisu ifiif akka fedhe haa ta'u jeen an ganaa yaani dhiira lama sadi heerumuun fadhu bultii tiyya niin jaaladha akka fedhe haa ta'u waraqaa ni haa tanaas fixee fi bultii tiyya keessaan ta'a kanaas hin jeen. Hayyeen an jee anaaf sheekni adda baane san booda gizee mana san dhaqu jechuu atis hin dubbatin naan jaani inninis ni ta'a. San booda faamii ati akkam feetaa jaani ol ka'ee an hiikuun fadha jee. Waan Yoo inni kana abbaan keessa hin gaafanne gisee faamii gaafatan kan. Isaan moo yaani dura namni irraa eegalu abbaan dhimmaa isaanii ka isaan walitti qabe. Isaani isa gaafatan jechuu. Eega inni akkana jee nuti waan goonu takka silaa yaani walittillee isan deebisuu ni mokorraa eega inni akkana jee waan goonu hin qabnu ni goona waan isii as kaa'uu ni dandeessaa fi jaani. Ee jeen. Fixattee? Yaa hin fixanne qoy ee jeen. Ayyee. Hayyee waan kiyya gizee irraa naa fuudhan maallee inni hir'atee jechuun manguddicha tokko ta'a. Dubbii kana itti laallaa jeen eessumni keessan yoo maallee inni kun maallee inni isii gamaariif kun guutamuu baate borutti nuuf dabarsaayii jennaani manguddichi inni fidate san laa dubbiin borutti dabruun qabdu arruma dhumuu qabdii jeen. Kaifaami maallaqa liqii barbaadadhu wanta kana guuti irraa fixii jeen namtichi jechuudha. Ayyee. Akkasitti narraa fixan. An yeroo sanitti jechuun nikaa kana akkanuma yaamnes akka nama guddaa takkatti sheekatti illee himadhee akkuma nama siin jee kana gaa. Yaa boonni kumallee naa dhiisinni akka fedhe haa ta'u an takkarra lama heerumuun fedhu kunoo sheekni ni jiraami. Namaatu isa kana godhu jira. An bultii kiyya keessa taa'u ni fedha. Isa namaatu akkana godhu jira. Inni akka fedhe haa ta'u kalaas an bultuma keessaan ta'an jeen kunoo sheekni naan jenne haa jettu. Itti dawwalee jechuun mataa kiyyaaf. Subhanallah. Shayni salaatu bayanna fakkaata hin dhufanii. Faami. Yaa. Faami. Waan jettu kana asli. Ayyee. Ayyee. Faami hin beektaa nama lati. Inni si jibbeetii miti jechuu kasii responsaraa jechaaf jechuu. Wanni boochulleen hin jiru. Faamii gaafadha. Faamii gaafadha. Wanni bootu hin jiru. Faami ani si qaamallee wal beeknaa hojii nyaate hojii dhugellee hiriyaa dhugaa dubbachuu yoo ta'e ijoollee kaayiroo keessa ati firammee nama baay'ee natti dhiyaatu. Nuti saahiba ka guyyaa rakkoo illee saahibni yoo gaarii ta'e walumaan gaarii ta'a. Yoo badallee ta'e walumaan badaa ta'a. Sababaa keetiin si qofaa miti uummata kaayiroo. Asli guutuu akka dubbadhu osoo inni hin Hin dubbanne. dubbatin hin dubbatin qoy haa inni dubbatu. Okay. Fufi. Dhugaa Doktar. Doktar maal seeta? Dhugaan jiru maali seeta? Naaf intaloon tuni baatii afurii ol ani bakka biraa gala mana bakka biraa kireeffadhe. Aye. Intaloon jedhin ana afaan hin jedhe. Naaf yaaniin Ana baatii afurii wallolaan ani intaloo bakka biraa taate. gala. Aye. So namni namni bakka biraa manarraa qabbee walitti aaree bakka biraa galu nama kana hedduu nagayaatu jira. So Baatii afur. yeroo kana ani bakka biraa osoo hin galu anaa fi isiin tun baatii sadii alaan galaati mitiyyoo ani si miidheetiin jira ani beegaan naafeti wal dinnee akkana rabshaan nu gidduutti uumamtu taate naafeti adda ba'uu qabnaa jee ani murteessi. Aye. Sigalee isheen dhufee dubbatee manguddoon adda addaa dhuftee dubbattee ni jira manguddoon dubbattee hundinuu. So manguddoon nuyitu dubbattee yoo nu dadhabde eega manguddoon dadhabde jeetiin ani bakka haaluma sanitti jiraachuu eegale. San booda anaa iida kana dura anaa bakka biraa mana mana bakka biraarraa bakka biraa galee dhuftee mana sanitti rabshaa gootee ilmoo fi naakannuu fi rabshaa ajaa'ibaa goote araba na jala deemuudhaan. So namni wal dide tokko dirqama wajji jiraadhaatu jira. Nama wal jibbee baatii shanii ol adda adda jiru. So waan hundaa akkana akkana jaanii eega namni tokko adda ba'an hin dubbatan si galee waan hunda naqqisan. Namni baatii shan adda bakka bakka galu jiru bakka bakka galu jiru akkamitti jaarsa jaarsi jaama. San booda manguddoon iida dura dhuftee isin rabshaa goonaan manguddoo yaamee ani arabaan na barbaaduu fi rabshaa bakka ani galutti dhuftee rabshaa godhuun hin barbaachisu jee manguddoo yaamee manguddoon ni duute. Manguddoon ni duute nyaan manguddoodha. Isin dubbannaa eenyu dubbaddaa? Wajji wajji jiraachuu feetanii wajji jiraachuu hin feenu. Isiis gaafatan, anaas na gaafatan. Haya, waan isii kana kana san iyyee isheen natti himee, waan isii na gaafate kanneef. Haya jettee harka ol fuunee salaamtaa waliin jennee adda baane, kabajaa jaalala. Ilmoo boodarra gizee haasawwan ilmoon fudhadhu manarraatti dawwalanii ilmoon fudhiinii, ilmoo isaa irraa irraan fudhiinii eega akkana taate. San booda ilmoo darbitee kutte. San booda ni kutte, ayyee eega kutte, meeshaas meeshaa tana eega ilmoo darbitee deemte, meeshaa waan takka hin fuudhinii, ilmoo tanaan itti guddisaa. Ani maallaqallee waan hin qabu hin qabu, meeshaa bitachuu hin danda'u. Mucaan kun lafti noowwaa takiifallee irraan fuudhinii, ilmoo tana itti guddisaa eega ilmoo darbite jeetiin achuma dubbadde. Haaya jettee kuttee, ilmoo meeshaas gabbaatee gurgurattee, akkasitti gaa ammaan tana eega meeshaas gurguratte booda nagayaan adda deemne. Hayyee, eega gurguratte jeetiin mana qulfii bakka isiin keessee fuudhee mana abbaa manaatii qulfii firraa kannee, meeshaa mana mana caccabsanii isaan keessaa meeshaa guuraniis mana tolchee kasaaraa keessa dandeete. Haaya jee abbaa manaatii qulfii kannee biraa deeme. Ani taloon tun aarteeti waan kana gootee yookaan adduma baanee yookaan itti dhagahame jeetiin cal jee, amma deebitee lamada arabaan ammallee na jala deemtee na barbaadde. So wanni kun maaliif feesi? Namni kun wajji jiraachuun wajji jiraataa addaan ba'a. Ilmoo isaanii isiitu darbee deeme. Meeshaa manaatis hunda, wala hattaa marxoon tiyyaa fi kopheen tiyya nafne. Meeshaa mana keessa jirtu hunda gurguratee deemte. Kunoo viidiyoon qaba, mana giseen dhaqee dura banu. Wanta kan jiru mana keessa. So saniifuu namni kabajaadhaan wajji jiraatee addaan gisee bahu wal hammeessuun, waa'ee walii haasa'uun, ammaas miidiyaan kun walitti namni hin finne. As gubbaa irratti waa'ee keenya haasofnee asirraa namni fuudhee olii gadi hin deemuun hin barbaachisu. Faami, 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 faami kiyya. Akka aarte hin ta'in, akka aara lafa laga maddisanii jedha Oromoo yoo ammaa. Ani amma sii kakadhe, uummata kana irratti sii kakataa jira, nama 700,000tti. Ani immootu Waan adda laal, waan adda addaa qabatu jirti. Waan afaaniin hin qabin, Waan adda afaaniin addaa hin qabin. Ispoonsara uffata akka Austraaliyaa uffata maarree Waa'ee haasoo hin dubbii jirre, waa'ee sirreessa. meeshaa maarree. Faami, faami, dubbii sii sirreessa, dhaggeeffadhu. Ani yoo waan tokko waadaa namaa ta'een akka godhuun beekta, obboleesso. Kanaadaan jaarsaaf jaartin ilmoo doolaara Kanaadaa sanuu ka Ameerikaati miti, 16,000. 16,000 tana yookiin sii kadha. Amma waa'ee Yookiin sii ispoonsaraatiin liqeeffadha. ispoonsara Dhaga'i, ni qaba. dhaga'i, dhaga'i, dhaga'i. Wal dhabdeen keessan ka ati nikaa itti buufte kun, jibbaan ka'e kun, ka hiraar biyya baqaa dadhabuuti moo haadha ilmoo keetii kanaaf wajji jiraachuu dadhabdan? Gaafii gabaabduu. Wajji jiraachuu dadhabne, asli ana kana san ijee siin himu. Namni tokko bultii tokko wajji jaaraa mana keessatti yoo wajji jiraachuu dadhabe addaan ba'a. Haani dhageette, kunoo haati miti Waa'ee waliin hireedhaa, jiraachuu waa'ee dadhabee jira. hireedhaa yoo taate, Hin waa'ee hiree yoo taate, asli waa'ee hiree yoo taate, hiree ani isiifis godheetiin jira. Asli ishiinoo maal jetti dubbii tana irratti Ergeetiin ani jira, walumaan ergeetiin jira. Qoy, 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 amma faami ati qoy. Haani kunoo ani hiree godheefii jira. Haani waliin jiraachuu dadhabee jedha, akkam jetta? Ayyee, asli na dhaggeeffadhu, na dhaggeeffadhu, ragaan qabee ani. Ani haani na dhagayi. An dhugaadha warra si arge yoo isin maslahaaf ka adda facaatan taate, wallaahi mallaqa anatu kaliifaaf har'aa liqeeffatee si qabsiisa. Wallaahi hin beekan. Jireenya keenya maslaaf adda facaaneen hireen qabnu takka hin jiru. Asli na dhaggeeffadhu. Inni baatii afuris ala hin jiru. Yoo baatii 4 ala jiraate, anaa fi inni iida soommanaa wajji gabbaanee, iida soommanaa jechuun wajji gabbaanee footoo kaanee, inni iida soommanaa oollee jechuun namni yaani haqa hin dho'isu, haqa jaartii sii galee waan feete taatus. Lammaffaa, maqaa isaatiif maal naan jee, mataa isaatiif maal naan jee ni beektaa? Ispoonsara Austraaliyaan naqanneen amma dura jechuudha. Ispoonsarri kun naan jee ispoonsara feekaate kaas keessaa dafee nama oofuu miti. Haniya ispoonsarri yaani ispoonsara akkanuma kabilaas takka kana mudee bu'oo nagarree san naqanneen ture. Waan kun ammata fedhe ta'us as keessaa yeroo fedhe nu hafu nuuf taa'iin jeen. Jennaan wallahi an biyya kana keessaa bu'uun fadhaa, faamiliitii jarraa hin jijjiiruu fadhaa. Aboo warra keenya mana gurgursiisee anis waan hin qabu naa ergaa jaan yoo kan godhanillee taatu taate Addan baanu walumaan asii deemna humaa rakkoon qabuun jeen inni diddaa qaba kana hunda bultii keessa sii galee haala haalaata itti baafatu nagarre amma baatii afuris miciyyoo inni amma as fidee jiru tanaatu isa dhagaa fi akkana ja'a. Mana micaa tokko jira ka biyyarraa dhufe achi dhaqaa. Yaani micoo tana adda baane jee wajji jiraachuu jira waan ta'eef jecha sana asirratti anaaf isiin baatii afuri eega adda baane jiru jira sii galee karaa tolfachuuf jechuu. Anaaf inni yooniin kijibe wallaahi ilmooti yaadanan godhin iida soomanaa wajji gabbaanee footoo iskaanee kun footoon ni jirti footoon iida soomanaa mana keenya irra malkaan faana hin dhufne ajaanii wajji nyaata nyaanne. Manni inni dhaqu micaa tokkootu taariba nurra bu'ee micaaf mana kireessin. Isa bira dhaqa mana waayiti nurraa badee. Sii galee. Afixattu dhiisi afixattu. Yooniin kijibe yoo anaaf inni kun ka wajji baatii afur hin jiraanne tahe namni akkamiin nama afeerratee wajji makiinaa korree ala baanee footoo salaannee gal. Iida soomanaa yoo wajjin jiraanne anaaf inni baatii afur yoo ka wajjin jiraanne ta'e iida soomanaa anaaf inni ka waraqaa walirra deebine baatii afur hin geenye. Waraqaa yoo inni tuqaniin isarra deebi'e baatii afur hin geenye. Lammaffaa iida soomanaa yooniin kijibe jechuun anaaf inni suuraa ammoo waliin baasaa. Atillee wajji haatee ture iida soomanaa suuraa san keessa ni jirtanii ol baaseetiin isan garsiisa yooniin kan hin Wajjin kijibu jirraa ta'e. iyyuu iida soomanaa wajjin kaane. Laa ani sanii wajjin kaane isa wajji haatanii jirta yaani laaluu dandeessan jechuu fedhe iida soomanaa san suuraa akka anaaf inni wajjin jirru jechuu. Garuu nama takka akka fedhen taa maallee yoo si jijjiirellee waan kalee namni yaadachuu qaba malee kijiba intaloo jetteetillee na yaamin kalee maqaa bareedaa na yaamu turte obboleessa Hin boo'in boo'in. Garuu an arra haqallee dhabe Ni haawusa gutakka. Asli na dhagaye. Faami amma Dhugaa booda jirtu. maqaa qabdi Dhagaye maqaa asli. yaami. Fatii kiyya gutakka. Asli Ani tola kabajaan dhugaa jirtu ammaan bareen dhufe dhagaye asli na simaati. Namni takka qabrii nu wajjin hin seenu. Wanni jiru maali ni beektaa asli. Na dhaggeeffadhaa laa khalifa gutakka qoy. Asli intala dhalaa dhaltee qabdaami. Laa jaartiin dhalaaf jalaa qabdaami. Wanni jiru maali ni beektaa asli. Dhugaa jirtu ammaan baree dhufe. Faami yoo intalti tun haalata hagootu taate hiji dheengadda akka shaarukaanii fi akka kaajanii wajji deemuu turan. Yoo dhugaadhaan isii dadhabatee hayii kutee amala isiidhaa ka jallatte san ni qaceelfatti. Haa galfatu jaartii isaa. Yoon ammoo ispoonsaraaf ta'e raja'atu jee amma jaartii isaa haa deeffatu. Ispoonsarii biyya alaa isa baasu hin jiru. Intala tana meeshaa atabaa dhaqanii wajji bitanii ija namaatii isin seena. Footoo gadi dhiisina nama jettuun jaan hani yaadaan. Intalti tun bultii naa isaanii Isaan wal beeku. Biyya alaatti jee bultii isaa diige. Ilmoo isaatii yaadu. Ilmoo isaatii yaaduu qaba faamii. Akkamii attaala lama. Faamii laalaan obboleessa qiyyaame haqa itti meetiin du'a irraan tana. Faamii kalata qaba asli. Dhugaan jirtu amma tana asli. Yoo dandeesse walitti deebisi ni kan kaleedha rajaatu jechuu danda'an uummanni kun. Michoon nagaa fayyaa hin boochu. Okay, amma asli guda kana dhiisa isinii dubbadhee isinirraa bu'a. Faami ulfaadhuutiin eegi guda Waa'ee nama meeshaa bittee fi maaree maaree jettu kana haasuu kana dhagayaa jira. Faami guda ka ulfinaa wajjin na eegi obsi. Bakka kana qajeelfama takka faami gizee yaamtu please maqaa kabajaatiin yaame please. Waa'ee bakka meeshaa sanii waa'ee bakka meeshaa sanii dubbachuu fedha waa'ee amma naannoo. Mee ati faami keenya reefu si dhaggeeffanneemi mee guda ka namaas dhaggeeffadhu. Galatoomi aaraa wajjin illee qaallitti jette maqaallee nama hin jijjiirini. Wanni takka bakka kana jiru maal si fakkaate? Wal jibbaan karaa takka irraa ni dhufti. Nama lafa bule beek. Yoo osoo isiin si jala rarraatu osoo isii jaalattu jibbaan yoo ati keessa dhufte dirqiidhaan namni ati isiirra taa'ii siin jiru hin jiru. Ani gama kiyyaan. Garuu isiinis sabbaruu qabdi. Namni tokko yoo jibbee jaalala dhugaadhaa maallaqaanis hin bitan sobaniis naman taatu. Kana akkasi qabadhu. Kabiraa eega ilmoo irraa dhalte. Ilmoo ta'e jettee oguta gad dhaabbadhu haa namas dhagaye. Bilbila dubbisu jira ammoo gorodhu faami. Miit gorodhu bilbila dubbisu jiraate. Taawwamaa jira taawwamaa jira jaartii xiqqoo. Waamatu isaatu beekaa. Dhagaye na dhagaye asli asli nama nama meeshaa ani fuudheef nama meeshaa ani bitee ergeef irra jiran sigalee waan waan haqan jirre oofaa jiran cibbuun Namni lama namni lama. Nama dhaggeeffadhu. Nama dhaggeeffadhu. Ajeelfama ajeelfama waan takka. Adde Rashida you are diaspora. Khalifa you are diaspora. Onne Diyaasbooraa na fakkaate si maqaa jijjiiratte obboleetti teena jabdu. Ajaa'ibaadha. Ajaa'iba. Ajaa'ibaadha. Fati. Ila isin warri asirra jirtan warri maqaa isin waame kun yoo jara kana ka maslahaan biyya baqaa adda baasu taate ani waan mucaa hin dandaya wallaahi kiisa kiyyaa baasa mucaa hin dandaya isin jara lamaan hin dandeettan warri asirra jiru nu shanan qofti jara kana ispoonsara anatu isin dubbisa isin diyaasboora wal sodaattani ispoonsara ijoollee kanaadha hunduu hiriyoota kiyya warri namaa naqu yoo isin wal sodaataanaa itti dawwalee aboo jaarsaaf jaartiin biyya baqaatti wal jireenya dadhabdee wal facaasaa jirti birriin kunooti nu naqii faanaa jedhaaf. Kana yoo godhuu hin dandeenye wanni nasirraa isin bultii jaarsaaf jaartii namaa laayitaniif hin jiru gadduudha. Asli dubbii teetii irratti waa idaachuu fedha Asli laala. afaan na qabdeeti guta kamee Dura kana godhuu hin Sakandii takka dandeessani. dubbii tana irratti waa idaachuu fedha asli. Faami. Yoo Namatti hin dhiistan isin dubbachuu dhiira. Asli asli ani hallayyaan na seeni waan Waan dabre haasoo miti. Faami if booda deebitee rajaatuu jettee waan kana yoo if booda deebi'uu dandeesse ani akka nama tokkotti gosa kee walitti baasee anarraa mataadha. Waraqaa Kanaadaa kana akkasii bitamu ni taasisa. Yoonii fi booda deebitee yoonii fi kabultii ta'e sababa biyya hiree biyya alaatiif diidii yoo taate. Keessumaan bareeffadha. Aniya. Faamii na dhageesse. Aniya mut godhadhu. Asli mut godhu. Galatoomi Fatii kiyya galatoomi. Adarashiidha dubbadhu carraan keeti dubbadhu. Galatoomi. Amma laale bakka kana waan wanni as natti mul'achaa jiru waan gaarii dhagee bakka kanarraa bu'uu danda'u. Kan Oromoon buusuu feetu kan itti hojjechuu jirru jira. Garuu ogguu isiin reefu himattu ni dhageessan. Inninis ogguu himatu ni dhageessan. Jaalalti sossobaan jaalalan taatu jiran. Fahmiin yoonii fi isii hin jaalanne kalee wajji nyaatee wajji dhuge ilmoo irraa dhale biitti kaayiroodhaa ibiddaa bakka hiree namni itti